يلا guys. بسم الله الرحمن الرحيم. Thank you all of you. بس ما أقول بسم الله إلى اللي أنا دمو بس ما أقول من بس كودس. Let's go. كلام اللهم ما تكلم اللهم family. قتلك كذا. وان إندي دانيو غلوبي بلنان مثلامي بلنان إنك ما أنت كم نخيلنا مكراس بحال نجريلا. أدل ما قارة مي بحال نجريلا وان إندي دانو إنك ما لو غلوبي فكرم. ماشي. አንድ ነገር የምፈልገው መናገር የምፈልገው እኔ አገሬን እንትን አድርጌ አይደለም የምጫወተው ለራሴ ነው የምጫወተው። ይሄንን ማወቅ አለባችሁ። ስለዚህ አመሰግናለሁ። እሺ እኛም እንደዛ ቴንኪው። እሺ ቴንኪው ሙባረክ ያጂ በቃ ያስኩልካ ለምን ካልመጣ እንቀጥላለን። አይቋረጥም። ኦኬ ጋይስ ዝም ብለህ አይቋረጥም። መቋረጥ የሚባል ነገር አዳኒ ጅዋንቴ ኤገላስ መትሪፕሊ ፈየደም ትሪፕል ሪኮርድ والله ማርቆስ بتريبل نصاحة هانسا هانسا أبكراي هانسا رايين هانسا جلوريا هانسا هانسا رحيمة هانسا تنو them over up triple up double thank you Abi family Amani أنا الكتاب يريزا let's go guys أنا الكتاب يجيب زميلة let's go أسد حمشة تحت الجنين لما تقولوا أسد حمشة تحت الجنين عادي ما كزميلة أنا بدي كم نريد بيشان ينجرو قال دوما thank you እንኳን ደስ አለሽ። thank you በጣም ነው የማመሰግነው ሰሚራዬ በጣም ነው የማመሰግነው። እሺ ተባረኪልኝ። በጣም ነው የማመሰግንሽ። thank you it's a good game by the way thank you thank you thank you bye bye galatoma jedheti deemati galatoma wallahi hundi keessan iyyuu warri taaptaabii miiliyoona tokko si kennan warri taaptaabnaaf gootan warri viidiyoodhaa kaaftanii hanga profaayilina godhattan hundi keessan warri giftii kennitan jechasniif hin qabu wallahi galatoma naaf jiraadhaa. Galatoomii bakka deemii anatu deemisin jedhe namitti qaanxaa pirezidaanti maammee ofiin jettu fuuliyoo jechuudha deemata si namitti fuuliyoo maammee ofiin jettu naalabu shaklak gara keetiin injifatamte mucaan kun adda naal abuuk galatooma ammatu wallahi gara obbolaa kootiin mootameen haati manaa kootii malee gara keessaniin waan godhamuu qabu guutuu gootanittu injifatteetti angara kootiin gammadeeraa fi sababni isaa miiliyoona tokko feemasni inni feemasa jedhamu isaatii irratti taphate miiliyoona intinaan jedhu ashqaabaacii liiveelii 42 baattee buujalaa min jechuudha maxaan lollo akaawuntii kootiin si dhufa warra balkaabaa wanti walitti hidhuu qabu hin jiru naalabu shaklak hunda keechuudha warra faamilii ofiin jettee sira ilillii fufunaannattu gara keessaniini thank you baguma isinnaa jiraatta warra balkaabaa eebbisaa marqoos abuyyee singaggeessee keetanii ragataa alle Samira Wayyee dhiifte ko lugaa rabbii dhiifama lugaan reefu jechi nuummi jenne lugaa rabbii akkuma goonu wallaalle geen keessutti hin ta'e lakki wallahi waan godhamuu qabu ol gootanii foolonaa godhaa faamilii amma keessumaa geggeessine akka dubbiin harkatti hin banneef bakki irra ejjetamu danuu garuu ani kanan jedhu Manan banadha. waa dubbachuuf geema kee irratti hundee namoota hin eegamnetu dhufe gawaa wallahi asuma na manaa gollee foolonaa gochiisi mubaarak sirriitti hundi baay'ee keessan faamilii fooloo godhaa tokkoffaa irratti ilaa dhaggeeffannaa warri Samiira jaallattanu baga gammaddan isuma dhuguma wallahi summa wallahi Samiiraan dhiisin jee hin geemicha inni suudhaan jette maalan sin dossa guyyaa 4 5 dura intalli teessee boo siimaa jetti iniiti bakka uummanni keenya minaamin jetti
amma mooteetti saanshaayin jechuun dhugaa isinitti himu nama jabaan beekaa isinitti fide. Leevelii 38 qabdi bar. Leevelii 38 qabdi. Akkam nagaa jirtu. Samiraan abaaboo kan isheen beektu. Eebbisa dhugaa waan ta'eef eebbisa eebbisa. Sa'aatiin qabu yoo mubee dhiisi kalas nama mufatiin wanni geemiidha. Geemiin guyyaa tokko 3-4 jira. Giftara Oromoo tokko wanta itti mufadhu tokko jiru maaliif beektaa? Asii na taphachiisaayyee guyyaatti asii Samiraa taphachiisan. No. Ani ishee namichitti luqaatu faandiyyaa jechuudha. Ilma haadha ra'u. Eeggate deemna baala haasa bu'uura sirriyyee namarra gad dabra deemna baala. Garuu qoshashaa jechuudha. Kabaja keessa deemaa bafaana qabadha wallaahi inni sun. Wallaahi mana walirraa qaba siniin jedhe. Sarraa walii Jalaamtitti kallattuu. Siduunaan faameer. Inni sun akkasitee dubbadhu marqos. Naannoo dhugaa gochuu dhugaa adamma dhiisii godha dhiisii kana dhiisa. Maammee jedhamtu 42 galte leenca 8 gadhiifte intala bushtiin jechuudha. Leenca 8 gadhiifte ormaafu Samiraan anaaf sarara diimaa kooti wala maammee tanu wala siidunaa tanu wala jinnee tanu wala awwalee tanu warra hadha dhufee sappoort mucaa kana hin gooneef anaaf Samiraan sarara diimaadha. Ilaa yoomal qiyaamaa ilmoo kun lammeettan Samiraan lammeettan Samiraan geemnisii kun ka jalqabaati ka xumuraati an faamilii kootiidhan jedhe. Faamilii miti isin isuma dhugumaan jedhe jechuudha. Nama kuma 20 irratti dubbadhe. Maatiin jedhamtan kan ija sii gurra siin beekne kan narraan dalannee dhufee sappoorti godhe. Qoshaashaa fakkeessitoota bar. Gaafa siin hidhamtu utuma hin du'e maammiyaatiin ajjeefta warra koo kana. Ilmaan koo ajjeeftaati. Akkasitan sitti hime jechuudha. Awwaraa abbatu abbaan barbaade. Miiraa miti dhugaa dabale kun. Galatoomii awwalee. Kanaafuu humna jaraan beeku. Awwalee ulfaadhu galatoomii. Itti Ilmaas hin milkaa'u. deeggaree fakkeessituu obboleessa keetiin hin jedheen. Sigale? Maammee የሚባለው ለማኝ ማለት ነው። ለወንድሙ እኔ እኮ ምስቱ ስለተቀመጠች ብቻ እዛን ቀን ማሜ ሲጫወት ሪካርደሮች ሪካርድ አድርጉ። ማሜ ሲጫወት እኔ ሰፖርት ያደርገኛል። አዎ ሰፖርት ያደርገኛል። ጉቺ እንድትጠቀም ነው። እውነቱን ልንገራቸው። ጉቺ እዛ ጋር ሰፖርት እንድትደረግ ምናምን ሁሉን ነገር መናገር አያስፈልግም። እውነቱ ግን ለኢትዮጵያ ሕዝብም ለማንም ይፋ ነው። እኔ እኮ ያን ሁሉ አንበሳ ያወረኩት እዛ ጋር እየተደረገ ያለውን ነገር እንትን ብዬ አስቲ ቤቸ ገር ተበረ ጉቺ ቴንኪ ጉቺዬ ወንድምነት Oomati ሉጋራ ቢደንቹ ተቆሞ አንተ ደንቸ ተቆ ደንቸ ተቆሞ አንተ ሉጋራ ቢ እንትን ናት እኮ ያኔ ይሰማታል ታያለች። Maariikoos leenci tokko osoo ሶስት አንበሳ ቢሰጠኝና ስድብ ቢጠይቀኝ ደንቸ ኮ ትሪፕሊ ደንገለ ፈካ ተበር Galatoomii furaatu amma guddin amma dubbadhu matoo mana fudhate kan geemratti nama rabseen beeku wallaahi zalaalamiin raambu au gurbattii maammee jedhamtu tiktokii irraa na deemsisteef ani si deemsisee walii ilaallaa marraa qaamni akkaawuntii biraatii immoo jedheef Samiraa haati manaa keetis gosii keetiiti. Yoo kan akkaawuntii keessa jalaa hattee sappoortii faamilii keessanii maaltu nu ga'e keessa hin gallu. Ishi Garuu akka uummataatitti geema waan ta'eef. wallaahi niisu. Bareedaa qabattee laa maashaallah bareedaa. Tabamu warabbal kaabaa bareedaa darbaa taphatte summa wakunoo na taajjabu ijoolleen na bira jiru kuno kanaa labanaa kottaa kana bulee diigoon taan laban na bira jiru Samiiraan jeen qabxii gadaanaa saati kana Oromoo lakkifti geema taphachiisaa jiru gadi bu'aadha dhiisee jira. Namni asirratti waan nyaatee maal ta'e waa daduutti jira ajandaa jira isaayyuu immoo jawaarii yeroo na guddaa reeffadhe jawaaris immoo laayifii na jira har'a namni dhufuu shakkiidha kunoo birattan kunoo ijoollee na taajjabu jechuudha hadha waa tokko eegin jeen malee waa'ee mo'achuun jedheen mucaan faranjii shammoo jaafaatiiti geemiin kun eertiraa walirratti du'u namni keenya akka isaan hin jiru hin eegin waa'ee mo'achuu daarii mo'achuun jedheen isiidha osoo hin garuu waa tokko sitti himu osoo akka ergasitee rakkoon amma na mudatee jiru kun na mudanneeti wallaahi summa wallaahi leenca sadii tirippilii irratti dhiisaati leenca jaatutee Samiraadhaan uummatamtu kan garuu tundueeyyuu bakka na bu'u an jedhe sidii galee sanatu miidhee keessa na galche tundueeyyuu tun hin jiraanne bakka na buutu wayiiti ilmaan koo bakka na bu'anii ilmaan koo naa guddisu jedhetuyyuu har'a haala manaa koo teessa irratti hin tanaadhe
Seegale thank you amma isa yeroo biraa dubbanna nama sammuu qabu iyyuu waqastaa sammuu qabnee hunda seegale sammuu qabneedha anammoo samiraanaaf miti eenyu bokkandu ani garuu dhiifama naa godhaa malee gaafa nu Hussein dhufe at least leenca lamaan tokko darbata siyaan ture. I think innis maamii mata dargeensa jedha. Garuu like utuu ta'ee gaafa inni hidhame faa baay'ee cannaqamaa turtanii maatiin illee akka malee cannaqamaa fi turanii. You know like yeroo wallahi biriira kaawuntii irraa qabuun itti dabarsee qo'i jedhee dhagaa jabduuti qo'i dabalama faayideedhaaf diidaan bilbilee fi naga jurinnaan qo'i jedheen waan akaawuntii irraa qabu guutuu itti fitadhe maaliif warra isaati ambiran jira Seegale ambiran jira maal ta'u saamileen siin cabu isa jedhan sana wallahi summa wallahi ambifadheen beekaa fasan nu Hussein argeen ambifadhe waan hambiti bakka meeqattan nagee kennaa ture asu yemmitti baal ne uci qoshasha mina gabba